jirra jirtuu ashama harka fuudhee kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota YouTube channel seenii xooruu nagaa waaqayyoo bakka jirtan kallattii jirtan maratti isiniif haa baay'atu jecha ay nagaa koo galata waaqayyoo isinis akka nagaa taatan abdiin qaba jechuudha. Akkam jirtu torbeen akkamiin darbe jecha egaa guyyaa har'aa gocha baay'ee suukkaneessaa ta'e akkasumas immoo yeroo tokkorraa yeroo tokkotti yeroodha gara yerootti baraa hanga baraatti nufaana deddeebi'a kan ture. Gocha suukkaneessaa akkasuma gocha laphee namaa cabsu akkuma hundumti keessa nu beektanii dhaka jechuudha kanan qabadhee dhufe. Akkasuma warroon YouTube chaanaalii kiyyaaf immoo haarawa taatan gara YouTube chaanaalii kiyyaa dhufuudhaan sabiskiraayib, laayik, sheer gochuudhaan maatii naaf ta'a. Warroon immoo maatii naa taatanii hanga yeroo kana na wajjin turtanii na jajjabeessaa jirtan galanni keessan guddaadha jechaa ammas haga xumuraa yookaan immoo hanga dhumaatti na waliin turaa wanta haaraa wanta barnu dabarsu. Walirraa baranna jedhee yaada. Egaa akkuma miidiyaa adda addaa irratti mul'atu anis akka nama tokkotti gaddanatti dhagahame ibsachuun barbaada jechuudha. Akkuma beekamu faa magaalaa Buraayyuu keessatti haadha biddeenaatiin yookaan immoo haadha dabalataatiin daa'ima umurii isaanii malee cabee yookaan immoo kichuutti umurii isaanii malee karaatti deebi'e jechuudha. Egaa gochi kun yeroo baay'ee deddeebi'e biyya keenya keessatti. Yeroo baay'ee deddeebi'e gaafa kana hubatanii seerri biyya keenya keessa seerri hin jiru hanga nama jechisiisutti yookaan immoo namoota gocha suukkaneessaa akkanaa raawwatanii adabbiin isaa maalidha? Akkasumas immoo mootummaan biyya keenya namoota akkanaa hin adabuu kan jedhu gaafilee adda addaatti dhala namaa keessatti faca'ee jiraata jechuudha. Gocha baay'ee gara nama hammeessu akkasumas immoo amanuudhaaf kan hin danda'amne ijoollee lamaan tan akkuma isin agartanii haati isaanii yookaan deessan isaanii waggaa tokko dura gocha suukkaneessadhaan yookaan immoo gocha baay'ee nama gadisiisuudhaan lubbuun ishee addunyaa kanarraa darbe. Yaa ta'u malee isaan immoo guyyaa kaleessaa gocha harmeen isaanii ittiin boqotte caalaa gocha garaa nama hammeessuun obboleeyyaniin inni tokko waggaa 12 umriin isaa, isheen tokko waggaa 4 bakka tokkotti obbolee wanti jiru tokko gocha suukkaneessaa haadha biddeeniitiin akkasitti lubbuun isaanii galaafatamu jechuun baay'ee garaa nama hammeessa dhugaa dubbachuudha yoo ta'e. Gocha kanarratti amma akka nama tokkootti yookaan immoo amma tokko seerri biyya keenyaa amma murteessaadha yookaan immoo amma furmaata kenna. Gochoota kana namoota waan akkanaa yookaan immoo badii akkanaa raawwataniif mootummaan ammam harka kenne yookaan immoo ammam isaan qaxxaa kan jedhu immoo namni kamiyyuu amma dandeenye yookaan amma beekuun sagalee ta'uu qaba jechuudha. Dhugaa dubbachuudha yoo ta'e wanta akkanaa deddeebi'ee jira baay'ee. Egaa baay'ee nama gaddisiisa. Ani akka nama tokkootti yookaan akka hawaasa tokkootti gadda guddaadha kan natti dhagahame. Irra deddeebi'ee mootummaan dhimma akkana ilaallatu kanaaf yookaan immoo dhimma deddeebi'ee gochi suukkaneessan uummata keenya gaddisiisu kuni irratti deddeebi'u kun seera jalaa oolu. Namoonni gocha suukkaneessaa akkanaa raawwatanii akka lammata gochi kun yookaan immoo gochi suukkaneessan kun biyya keenya keessatti hin deebine adabbii cimaa yookaan immoo adabbii murteessaa ta'e akka adabu ani gama tokkoon yookaan gama kiyyaan dhaamsa dabarfachuun barbaada. Haati haadholiin yookaan immoo haati ani fakkeenya fakka haadha tiyaatitti yoon fudhadhe haati tun ilmoo isheetirra osoo jiraatte har'aa hagam hubamti yookaan immoo hagam gadditi kan jedhu tokko tilmaamuun nama hin dhibu. Hundumti keenya gaafa ofitti yookaan immoo gama keenyatti ceesifanne jechuudha. Akkasuma har'a haati ijoollee tanaa irraa wareegamtee jirti. Deebitee immoo waggaa haati isaanii irraa wareegamteetti daa'imti bifa suukkaneessadhaan gocha suukkaneessaa kanatti yoo wareegamtu gara hammeenya maaliti? Akkamitti dhalli namaa deebi'eetoo namatti bineensa ta'a? Akkamitti haati ilmootti garaa jabaatti? Kan jedhu baay'ee nama gaddisiisa. Garuummoo gocha suukkaneessaa kanaaf adabbiin namni yeroo waggoota tokko wanta akkasii jedhee yaadadha. Yeroo Finfinnee keessatti boolee arraabsaa keessatti sarraatanyaadhaan ijoolleen lama lubbuun isaanii darbe. Haati isaaniitiif abbaan isaanii dhiisii uummanni ammam akka gadde tilmaamuun nama hin dhibu yookaan hin beekna of beekna jechuudha hundumti keenya. Garuu adabbiin yeroo sanaa sarratanyaa sanirratti yookaan immoo gargaartuu sanirratti godhame dhimmi sun dabalatee akkuma san gocha suukkaneessaa godhan kana adabbii cimaa nama gocha kana raawwate irratti akka gaggeeffamu ani gama kiyyaan dhaamsa yookaan immoo
wanta natti dhagaameef sachuun barbaada jechuudha. Maaliif dhugaa dubbachuudha yoo ta'e wanti akkanaa deddeebi'ee yoo dhufe lammii ofii keessatti yookaan immoo iyyuu boruu narra gaha jedhee namni shakkuun namatti ulfaatu jechuudha. Maaliif wanti akkanaa deddeebi'ee jira namni obsee har'as seerri hin jiru boruu seerri hin jiru jedhee namni boo'aa haadholiin imimmaan isaanii xaragachaa garaa dhalaatiin rakkatanii guddifatanii. Imimmaan gadi cuuffataa seerri hin jiru jechaa bo'u haga yoomitti mangistiin namoota akkanaa ofirratti kan nurrattis kan dhiisu ofirrattis kan dhiisu haga yoomitti seerri jala ooluu dadhabuun isaanii dhugaa dubbachuudhaa kuni amanuutu nama rakkisa. Silaa haati biddeenaa ijoollee tana akkana godhuu miti amanaa haadha irraa wareegamteessan laaltee imimmaan daa'ima tanaa laaltee bakka isaan gaani yookaan immoo bakka silaa haati ishii. Haati ijoollee tanaa gaachuudhaaf tattaafattee irraa corqaa cabdee hafte sana geechiftii fi rabbirraa namarraa silaa galata argattii jennaan daa'ima tana duubatti deebitee corqaa cabsite harki kana godhe harki gocha suukkanneessaa kana dalage har'as ta'ee borus ta'ee gocha kana godhe olitti gaheessaa yaa argatu jedhee yaada yookaan immoo gaheessaa argatu jedhee dubbadhaa. Maaliif wanta facaafatan hammatanii namni gocha suukkanneessaa kana godhe. Seerri akkuma gocha suukkanneessaa kana godhe irratti abbaa saniif isaa deebisu. Maaliif wanti kana caalaa nama gaddisiisu yookaan immoo wanti kana caalaa laphee namaa raasu jira jedhee yaadonni gama kiyyaani. Kana waan ta'eef namni kamuu seerri kamuu nama hate yookaan nama dhaane yookaan nama miidhe tokko seerri ni adaba. Nama gocha kana suukkanneessaa kana godhe immooyyuu seerri har'aa boruu miti guyyaa tokko lama irra turuu hin qabu. Akka inni gocha kanaan laphee nama cabsate seerris immoo iyyuu adabbii gahaa kana booda yookaan isaan jiisu yookaan immoo iyyuu deebi'ee wanta akkana biyya keenya keessatti akka muudan taasisee barumsa dabarsu adabuu qaba mangistiin. Namni amma yoomi haadholiin amma yoomi boohaa jiraatti. Namni amma yoomi biyya amma yoomi lapheedhaa dhukkubsataa jira. Biyya keenya keessatti daa'ima erga akka yookaan. Dhalattee daamta osoo waliin guddatin daamti boruuf hawwan erga corqaa cabuu akkamitti biyya ofii keessatti biyya dhalataniitti guddatan keessatti gadda akkanaa dabarsuun boocha akkanaa dabarsuun ammam namatti dhagaama yaa uummata. Kanaafuu ani gama kiyyaan baay'een gaddee warroota du'aniif ijoollee kichuu tanaaf waaqayyo lubbuu isaanii yaa maaru mirga qulqulloota isaan haa dhaabu jechaa harka kana godheef harka gocha suukkaneessaa kana godhe immoo adabbiin. Dhibbaan dhibbatti isaan madaalu yookaan immoo adabbiin inni kana jedhe irratti akka fudhatamu ani gama kiyyaan dhaamsa kooti akka saba tokkootiitti akka lammii tokkootiitti gadda natti dhagahamee fi dhukkubbii keessa keessatti natti dhagahame gama kanaan ibsachuu nan barbaada jechuudha. Daa'imni tuni karaa taftee corqaa cabdi tuni osoo akka obboleeyyan kiyyaati akka rabbiitiif obboleeyyan tiyya ijoolleen tuni. Isaan hin beeku isaan narraa fagoo yookaan immoo biyya keenya ta'uu qofaaf osoo hin ta'in akka lammii tokkootti akka obboleeyyaniitti natti dhagahama. Anarras boru gocha akkanaa gahuu danda'a jecha jedhu fudhadhee jechuudha. Kanaaf hundumti keessanuu amma isinitti dhagahame wanta isinitti dhagahame ibsattanii gochi kun sagaleen kun mootummaa bira ga'ee yookaan immoo seerri. Iggii yookaan seerri adabbii kanaan tilmaamamu yookaan immoo adabbii kanaan qixu akka irratti fudhatu shakkii tokko hin qabu jechuudha. Kanaaf irra deebi'ee warroota buqataniif waaqayyo lubbuu isaanii yaa maaru warra hafaniif immoo warra daa'ima kanaafis quuqame hundumaaf rabbi dhiiga ijoollee kanaa yaa haru warra daa'ima kanaaf quuqame hundumaafis immoo rabbi jabina haa kennuun jedha. Kana malee wanti jedhamu hin jiru wanti ittiin ibsamu namatti ulfaata dhugaa dubbachuudhaan yoo ta'e laphee namaa cabsa. Umurii isaaniitti fuulduratti hawwii nama meeqati kan karaatti haftee ijoolleen tunarra gaheen isaanii yaanni isaanii sammuu isaanii keessatti wanta meeqa jira. Akkana ta'uun garuu garaa nama nyaatus rabbi lubbuu isaanii amaruu deebi'uu hin danda'anii. Kanaaf warra hafeefis immoo warra daa'ima kanaafis laphee baate hundumaa rabbi jabinaa kennu. Egaa viidiyoo kiyya guyyaa har'aa asumaan aangoo laba yuutuubii kiyyaaf warra har'aa taatee irra deebiidhaan ishee sabiskiraayibii laayik gochuudhaan na deeggara. Warroon immoo na wajjin turtan hanga dhumaa na wajjin tura yoo rabbi jedhe wanti sirrata hundumtuun sirrata yeroo yeroodhaan immoo deebi'ee hin dhufa jedhee yaada. Hangasittuun waliin tura galatooma turtii gaarii isiniif haa ta'u baay'ee isin kabajaa baay'ee isin jaaladha. Sheer sabiskiraayib laayik gochuudhaan na jajjabeessa. Yaada keessanis immoo koomentii jalatti
naa qooda dhugaa dubbachuudhaaf yeroo baay'eedha, turtii baay'eedha, ji'oota baay'eedha yuutuubii adda kutee. Kanaaf immoo yaa yoo rabbii jedhe kana booda numan deddeebi'a jedhee yaada. Kanaaf hundumti keessaa nuuna deeggaraa isiniin jechuu jaaladha. Galatoomaa turtii gaarii.